Muka bishaan qarqaraa. Hundeen kee gadi fagoo qarqara eebbaa teessa. Bifa kennama watam kumaatamoota keessa. Simbirroon galma hin qabne gama keetti barrisu. Muka bishaan qarqaraa yaasa bona lalisu. Waqtii faalota laaltee kan baala narcaafanne. Haala baraa sodaattee kan harkan dachaafanne. Yemmuu caamsaan dheeratee warra tabbaa gingilche. Ati maal biyya caallaan asitti si biqilche? Kan si jala boqotu uumamni garagaraa. Waaqayyo si badhaasee jaalala bara bara. Ibiddaan marfamtullee birrannaa malee teessa. Kan akkasitti tole maddi burqaa kee eessa? Tokko ganna lalisee gogii bonaa yaadda. Lafa qabatee nafuum caamsaatu lafaannaa. Burqituu bonaaf gannaa si jala dhangalaasee ulfina sirraan caamne eenyu kan si badhaase? Simboo sitti biqilchee gogaa kee lalisiisa. Bubbeen siraaseen galu takkituun callisiisa. Rakkinaaf sin saaxilu haalli gaggalagalee akka tachi dhaabattu maaltuu kana siifalee. Kaan biqila tolanii deebi'anii harca'u. Ija namaa duraatii miliqanii manca'u. Ulfina sirra jira balaa kan dandamatu. Burqaasa jiraataadhaan maqaasaaf galatu. Daraaraan birraa dhufee ija namaatti tola. Yeroo muraasa booddee harca'eetu tortora. Ifteetu dukkanooftiim ajaa'ibuma kan ishee arganiitu bordhabuum yaa miidhagina dachee. Abaaboo yaa'ee dhufa duraaf duubaan ililchaa. Waan egeree hin qabnetu yeroof nama bareecha. Hundeen isaanii jabaatee waan meeqan dandamanii bir jedhaniitu dhabu hirribaa dammaqanii. Birraa waan baay'ee dhufa wal harkisee dirrisa. Kan dachee kana kuulana shuffeef siddisa. Yeroof of bareechanii toluum ija namaatti. Barri jireenya isaanii fixeensa ganamaati. Saboriif nyaara guuree yemmuu biyyi guungumu. Sadarbeessa dhufuufis yemmuu mataan nukkubu. Kaan hongeen baala dhowwee kaawwatalee jirmashee. Ati booni jiraadhu bonaaf ganni dhimmashee. Eebba gannaa fi bonaa milkaa'ina gamlachuu. Ofii kee madda qabdaa warra kaaniif gammachuu. Kaan arfaasaa biqilee bona raafamee cabaa. Addunyaan golgolooftu kan keessi marrattafa. Hundeen isaa raafamee fenxeraateen cabu. Caamsaan itti ba'ee furgufamee nafu. Ibidda fashaleessee dhagaan isaaf hawwaata. Jireenyi Yesuus keessaa kunoo kana fakkaata. Yemmuu fala dhabanii barri namaan taphattu. Abbaa faada dhiisanii gara isaatti baqatu. Nama simachuu beekaam abbummaa isaa dhugoomsee gogaa baala caafate meeqa waamee duroomse. Irratti of gadhiisanii nama fudhateen cabu. Dhaala ittiin boonaniif dubbii dhaabbata qabu. Hidhaa namni dadhabe sagalee tokkoon fura. Dhala namaan fakkaatum lafa qabetti mura. Harka kee keessaa dhabdee maaf beelofta? Burqaa kee cuqqaalaniif maaf dheebotta? Obsaan eegin deebi'a akkuma gaafa sokkee. Eebba kee diinni nyaatu baruma baraan qorqee. Luxuu nyaataaf quucassaan mataa kee irra quphanee yoo ifa gaarii dhabdee guyyaan sitti dukkane. Waaqayyo sirraa cabsa danqaraa si durfame. Gaafatti banu beeka daandii sitti cufame. Yaa muka simboo qabduu kakuudhaan haguugamtee. Hammummachaan jiraattu dukkanaan hacuucamtee. Mataan simboo yaafatu dameen kee sin lalisa. Yeroo tumna godhattu dhiyaateera barrisa. Waama namarraa kaatuuf addunyaan nama footi. Harka keenya nu qabeeminni hundumaaf mooti. Yemmuu bubbeen jabaatee murtuttee furguggisu. Akeeka guddaaf gooftaan naabeera nun buqqisu. Nu mijachuu diddee yoo jabaatte saalli. Injiraanna malee maqaan du'aa maali? Jireenyaaf waamamne kakuu du'aa hin qabnu. Ija naqannaachi daraarreerra hin cabnu. Jireenyi gogaa kashii yemmuu lalisee marge. Gaarummaa isaan dubbadha kanan ija koon arge. Danuu gargaarsa isheetii namni sanyii qoratti. Angaarummaa isaan arge ba'uuf galuu koo irratti. Quphanee boo'ullee humnaaf akeeki koo gargar cabe. Ija koonan arge qixxanni hiixatee olla qabe. Isaanan keessa darbe caamsaaf hongee barasi. Icciti jireenya koof abdii du'a garasi.
addunyaan darbitee wanti calaqqisu yoo moofa'e ibiddi qabatee biqilaan lafarraa yoo baba'e oduu dhaggeeffadhee ibidda baba'us argeeniyyuu sagaleessaa caalaanaaf abdiitu jira boriifiyyuu nuyi dhuga baatuudha gargaarsa isaa kan beennu harka isaa keessaa burqa waan nagaa namaa kennu qilleensarras kaatanii danuun hin dadhabanii isa qabaachuu wayya waan hundumaa dhabanii